Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiru jirtu kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya bakkuma jirtanitti nageenya keenya kan laggeenii fi gaarreen qaxxaamura isin dhaqqabu isin jecha. Har'a anaa fi Mubaarakitu jira, abbaa isaa dhayneeti laallee deebine. Ol naquu idan yeroo malee dhaynee akkasitti nuuf hin milkooyne. Boru ganama ganamaan kottaa jaaniitiin akkasitti jechuudha. Har'a haatinis dalagaa kuttee isaa na bira dhiibnaan firraa fuudhanummaa jechuudha. Har'aan tanatti taphachiisni jira. Abbaan isaa gaa akka nu himanitti alhamdulillah naga qaba. Inshaallah gaa du'aa'ii keessan akka nuuf gootan. Salaamu alaikum jin. Saako. Akkami nagaa jin? Akami. Nagaa jin. Alami. Fayyaadhaa jin. Iyala. Numa jirtanii jin. Amentita. Ani nagaan qabaa jin. Akkas jechuudha, xiqqoo yaanee firraa yaanee shaararra yaanee dadhabnee amma irraa gatteenya. Nama dadhabsiisee jechuudha. Dhugaa yoo akkanumatti ijoollee nama dararte waa guddisaa nama dararte. Laa baaba hin nyaatin isis. A'aa. Naa kan mee? Naa kan? Ayiwaa. Ooyee. Akkas jechuudha, firraa yaa'umatti irraa egaa abbaa isaa yeroo nu dabartee ol hin seenne saniif gaa amma ufumarraa yaa'uudhaaf deemna jechuudha. Afur. Teo. Mubarak. Yaanu. Akkuma beekamu gaa duraan Mubarak jechuudha Abdallaa wajjin ala deemuudha baree. Egaa Abdallaa jedhame kan namni jechuudha deemee isa shaararra gabbaasus waan hin jirreef haatinis gaa akkuma mashkuula. Eebifoota biraatiif walii gad deemuu jirti. Har'aan tana gaa eega taphaa homaa tokko kan qabu. Boo kotu kotu. Koo makiinaa galaa koo. Koo dhufte. Ayyee deema. Akkas jechuudha gaa daawwattoota keenyaa, inshaallah garuu alhamdulillah ni dabarti hundinuu isitti gaa du'aayin teessan akka hunda kanneen isin jaa maaliifuu hedduu takka jechuudha waan nama rakkisaati waa'een abbaa isaadha. Deeyinee ilaallee gaa haalli isaa nuuf mijoone silaa baasne inni onnenne. Kootu Mubarak. Koo. Koolfiik. Kotta. Ayyee. Ayyee qonnaas. Akkasi gaa daawwattoota keenya kunoo amma birraa gaa maal goonanne galee haa jirra. Eegadoo. Mucaan eegaa abbaan biraa jedhame takkaa jechuudha qilleensaa argeen beeku. Maaliif haati mana keessatti itti dhiistee gisee deemtus haajaa biraa deemti. Waggaa kaanis akkuma beekamu gaa dalagaadha deemti gaa amma dalagaadhaa fi isa waliin oofuun hedduu takka itti rakkitteeti wallaahi hedduu takka jechuudha har'aan tanaa'oo rakkisee akkasitti dawwaltee kottu narraa fuunaan jettee. Kunoo fuula deemuu jira. Akkasi gaa daawwattoota keenya, wallaahi akkuma beekamu gaa isin hundi beektan jeetii yaada. Maaliif haati ilmoo kophaa guddisuuf nama rakkisti. Ilmoon keessattuu Mubaarik kun akka malee abbaa baree bareetii nama rakkisa. Mubaarik maal qabdisa? Saamee kee akkami nagaa qabdu? Numa jirtanii? Fayyaadha. Baddeen jin. Maal godhu jirtan jin? Ati nagaa qabdaa Mubaarik? Maal? Makiinaa moo? Makiinaa mee? Guddaadha. Amma akkasitti jechuudha daawwattoota keenya, wallaahi ilmoon abbaa malee nama rakkisti guddisuun keessattuu biyya kanatti yoo nam tokko namarraa qabe malee jechuudha nama rakkisa waan ta'eef egaa keessaan duraan inni abbaa baree saniif namatti hin tolle. Dhaabu suuta karaa qaxxaamurra. Suuta karaa qaxxaamurra iyyee. Yalla gabi. Yee. Maali? Maali? Maal taati? Maal? Maali? Kottaa eegalla. Makiinaa. Awar yaa sayyee. Baaka. Yoo. Yalla. Ya. Ho. Ha. Yeah. Ha. Ha, diga. هيا خش يا شيخ ها. ها. Gaafa dhukkee na tuuti gaa. Qabaddo. Hayya. Ini ka mama. Mama sih kan. Itu yang bagian lah. Abi. Ya. Ha. Ha. Woo! Mubarak. कौन से? हैं? Ayya. सिलाई। हैं? Ayya. Yalla. Adi mo. Yalla. Ya. Sudah deema. Sudah deema. Sudah. Ya. Deema, deema, deema. Adi. Harkina harkina. Kota. Mal. Me? Yo. Mal. Akkas egaa daawwattoota keenya kunoo amma mana gallee jira. Yeroonis dadhabee akka malee Mubarak. Dadhabdee? Akkas daawwattoota keenya wallaahi aduu keessa deemnee aduun haalaan dukkan duraa kaastee. Akkuma reeftan isiniin jeegaa Abdallaan jechuudha haalli fayyaa isaa nagee kabajaanii egaa yeroon nu dabarteeti yeroon silaa seenan sun jechuudha akkasitti boruu deebitan jaanii duraan isallee geessuuf hin kee abbaa isaa biree. Akkasitti yeroo dhabnee yeroo isaan dabartee silaa laaluu bichaa osoo hin ta'in askaraa tokko tokko wajjin achitti waan takka tokko wajjin haasofneeti haalli haala kamiin baasuu dandeenyu yoo haati hiitu sun hin jiraanne fakkeenyaaf. Akkam gooneeti mala dhoynee baafna waan jedhamu takka askaroota wajjin haasa'uudhaan barbaade. Garuu immoo arraabsi dura dabaranii boru gizeedhaan kottu naan jedhanii. Akkas jechuudha. Faayolleen waadaa dheengadda waliin seenne sanii kaleessa duraan niin fide jeetiin itti dhaqee jechuudha, naaf hin mijoone naan jettee akkuma lafarra na harkisu jirti. Isiinis hanganumaa Abdallaan hidhaa keessatti haa qixaaxamu waan jaamu qabdi waan ta'eef, aadiidha, homaa rakkoon qabdu, inshaallah hi dabarte waan ta'eef tana walirra laallu jechuudha. Akkas egaa kunoo har'aan tana Liinaan manaa qulfii ganama nu kan ta'etti egaa anis har'a dalagaan deeyne haala saniin jechuudha. Irraa fuudhee mucaa wajjin shaaraan akkuma argitan kana egaa dhukkeen nurraa kaatee amma firraa gallee. Saniif egaa daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii, du'aa teessina haalaan nu barbaachifti. Maallaqa fedhee utaanaan ni kafallee baamnaa Abdallaa jechuudha. Faayoo kadhachuudhaaf gartee miti. Faayoo kadhachuu yeroo gubu jirra. Isiinis ammoo gartee xiqqishoo akka nuti kadhannu eegaa garteen boodattee jechuudha, harakaata gosa biraa fidattee jirti. Saniif ammoo booddee isiinis bakka abbaa Abdallaan asiin gabbee isiinis hidhamuunsi waan hin oolamne, haala amma akkatti jiru kanaanii dubbiin dubbii biraati jechuudha. Si galtee Mubaarik? Hoo? Boo? Maal godhu jirtu? Taphatu jirta? Mee? Mee? Gara galchita? Gara galchita makiina? Hayyee. Akkas egaa kunoo adeeroon har'aan tana shaadii akkanatti daallee jira masaa kana haasawaa hunda qabu inni afaan Oromoo biraa dhumanii jiran. Salaam alaikum jedhu takka. Mee? Yoomna? Salaam alaikum jedhu takka. Nagee qabdee? Makiinaa oofuu jirta? Akkas egaa kunoo har'aan tana qubaa'uun qabu duraan gaa yeroo anis dalagaa jiru, haatiinis gisee dhistee dalagaa biraa deemtu, mana itti cufteeti biraa deemtu waan ta'eef, gaa ijoolleen gisee yoo خلاص taphadhu gaa ati jeeqiniti. Akkasitti gaa har'a mirqaana ajaa'ibaa kana qabaa. Maaliif gaa akkanumatti wal gargaarree, fakkeenyaaf wal cinaa dhaabbanne malee, isiin tun biyya namaati, guyyaan kunis ni dabara. Guyyaa dabaruuf jennee jechuudha waan hin dabarre walirra yaaduun gaarii miti. Guyyaa dabaruuf jennee jecha hin dabarre waliin jechuunis gaarii miti. Abbaan fedhe akka fedhe hojeessi wayye. Oofee oofee. Abbaan fedhe waan fedhe hojii jechuudha. Kanamaa itti dhiisneeti nuti tarabbii keessaa fudhannee nu gartee miti, inshaallah. Rabbi wajjin fuuldurri keenya qaceelloodha. Fuuldurri keenya bal'inaa, fuuldurri keenya gammachuudha. Inshaallah rakkoon ni dhuftii, isin dabartiisi. Oofeeyye oofeeyye. Ni dhuftii, isin dabartiisi, inshaallah fuuldurri keenya bal'inaa. Akkasii daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii, warroonni hanga ammaan tanaa na daawwachaa turtan hundi keessanuu galatoomaadha. Akkasuma warri daawwaltanii Abdallaan akkamirra jiraan hangettan, Abdallaanis alhamdulillah naga qaba. Yeroo muraasa keessatti jechuudha, guyyaa 2 3 4 booda Abdallaa isinii qabadheetiin dhufuuta inshaallah. Izni rabbiitiin, biiznillah, inshaallah. Hangasitti jechuudha isinis du'aa'ii teessanii akka nu cinaa dhaabbattan asumaaniin isinitti dhaammadhaa inshaallah. Hanga viidiyoo biraa qabannee walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nagaan nu tura. Wa alaikum salaam. Nagaan nu tura jin. Baay'ee jin.